Akkuma agartanii qeerroo Paarisii fi ayyaanarraa ayyaana dachaa ture. Eeyyee irreechi biyyatti kabajamaa jira. Uummati miliyoona hedduun lakkaa'ame hora Finfinneetti argamee irreenfachaa oole. Ijoolleen Oromoo Paarisiin jiraatanis yaadaan Oromiyaa haala irreechaa hordofaa fi gammadaa kan oolan yoo ta'e illee isaan immoo cidha godhatanii obboleessa keenya Abdulaziziin irraa fuusisaniiru. Cidhi isaa akkuma isin agartan kanatti miidhagee oole. Miira ajaa'ibaa ture. Miira nama dhibu. Dhugaa dubbachuuf taanaan guyyaan irraa guyyaa ayyaana dachaati. Eeyyee itti bohaaraa kunoo akka armaan gadiitti bareedee isiniif dhiyaateera. Cidha gaarii, ayyaana gaarii, cidha gaarii Oromoo koo. Eeyyee dhadhaaf mataataa, haannaniif garaataa, walitti urgaa. Eeyyee nagaa qabaadhaa, abjuu qabaadhaa, halkan abjuu qabaadhaa, guyyaa yaada qabaadhaa. Eeyyee coqorsataa lafa qabadhaa. Horaa waliin horaa. Cirracha bayyaataa marraan isin hin fixini. Oromoo koo tuma muddaa egaa akkasi kunoo akkasi yeroo isaan shambaa godhanii agartu mini yeroo gaarii qabaadhaa ana waliin walitti deebina akka armaan gadiitti hordofaa. Barakiyaa Anuruseen barakiyaa abiyyoo barakiyaa. Akkatti shubbisanii agartaniittu miti guddaa namatti tola. Isinis akka bohaaraa jirtanii abdii guddaan qaba. Ishoo Oromoo koo kunoo akkasitti mushurraa baatanii oliif gadi naannessu. Eeyyee garuu warri shamarranii koomii akkamitti kaasuu dhiisanii isa duwwaa fuudhanii baatanii akkasitti mararfatu. Garaagarummaan haa dhaabbatu jenna. Itti bohaaraa lammii koo. Aadaa abbaa keenyaa faana buutanii misirroon lamaan kan wal fuutanii cidha gaa'elaa baga geessan isiniin jenna. Qophiin keenyatti fufaa. Miidiyaa Boonjuur miidiyaa jedhu kana sabiskiraayib gochuun hordofaa. Yeroo hundaatti bohaartu aadaa Oromoo waliin haa guddisnu. Oromummaan
miidhaginaa, tokkummaadhaa, jaalalaa.